Siree nama laa bitatu dhageenye isaa? Takka dhageen beeku. Wallah takka dhageen. Akka kana kunoo kaamilaan hadhaa siree naa kennite. Siree naa Abboon namni siree. Allahu Safaan siree ergifatee ittiin Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Oromoo hundi keessan bakka jirtan nageenyi keenya kabajaatiif ka jaalalaa isin haa gahu jecha. Har'a piraankii gabaabduu takka qabadhee isinii dhufe eenyu irratti dalagaa jettan kaamilaa irratti dalaguu deema. Kaamilaan kana kophaa galaa jirti farrashtee. Ana immoo har'a maal jechuun deemaa kun fuudhuu deemaa mallaqatu naa hanqatee waan doolaabaaf siree hin bitadhuun dhabe. Haga ji'a lamaa fuudhee ka'ee sii kafalaa keessaa naa bahii siree ta'e irra fuudhaa jechuun ni deema. Tole jettee naa kenniti. Hin kennuttee na ariitii wajjumaan laallu ta'a. Haga dhumaa nu wajjin tura. Kaameraallee bakka kana dhohifadhee bakka isin hin argine samii gubbaa dhohifadhee jira. Amma mana kiyya ol ba'ee gisee isin golfaa ofiitiitti kan dhufte itti deebi'a. Akka kanaa haga qophii keenya ka xumuran wajjin turaa jedha. En. En. Jirta akka. Akkami? Ma eessatti? Hai. Meeshaa bitata? Har'a waan safaan gobbanaa si hin deemne. Aywa Allah. Eessatti? Amma asuma jira wallah. Ol beeku. Eessa ol baate? Ana ana ol ba'ee dhufe. Ana ol ba'ee buna baatti barbaadee dhufte eessa ol jiru waan? Hai, gubbaa jira kaa? Laa. Wallah. Sireen kiree jira. Ati ati ol baatee asitti haa turmaati. Laa. Tanaan gurfa matiyyaa gurfa irratti ol ba'ee qaba. Dhabee dhufe. Itti barbaadaadha dura haja xiqqoo wayiitiif. Aywa maal duuba haja? Haja xiqqoo wayiitiif nama muktaar jiru. Maal muktaar maal jira? Laa haasaa xiqqoo. Maal taayi waan namni dallaalini. Tamam. Maal? Nam takka. Maal dachiin qabbanuu balaa. Hin qabbanooftisaa? Wallahi. Sinaayyuu ma qabbanoofti kaa kophaa namni waliin. Dachii qabbanaa malee. Dachii qabbanaa. Hai, maal akka qabbanaa? Ana guduunfe. Maal isa gootu? Maal isa gootu? Dharayaa ture akkana waa guutuu fuudhu. Eessa buufte? Yaaliin yoo aari'u kan yaalan deeme akkana waa guutuu. Gubbaa buufte? Maali Maal isa barbaaddattee nu gaafatta? duuba maali wanti sana barbaadu? Bar siin jedhee jira. Siin jedhee jira. Naafuu walaa wanni si barbaadu maqaa ajajiin dhugumaan kaan lama qalbiitiin qalbii dhiisu. Hai, akkanatti tun jiru maal kana sila yoo maal maalatti hin deebi'an. Laa irratti kolfaadha waan jaallisee. Ah, sama hayyee. Hajaan si barbaaduuf. Taphee egaa haajaan si barbaadu jettee lubbuun dheessin. Wallahi. Wallahi miti hin dandeenye. An bara yeroo takka takka yoo nama waa gaafadhee irraa dhabu maaluma dura itti minaan jedhee fuulli kun waliin na gurraachatee mataan na wallahi dhumaatti baane bara mukatti jedhe. Wallahi. Akkas beektaa ammoo waan amma sitti himuu deemu kana Maal gaafattee deemte dur? Waan ati na gaafattee na gaafatte maaltu jira yoo? Laa jechuun kaa. Waan ani qabne naa ta'e jedhu qabu. Laa sin jenne bara. Abbaa kee yeroo waa barbaadee dhabnaan duruma akka gaafadhee maaluma na gaafachiisee takka beektaa. Kanaafuu yeroo waa nama gaggaafadhu sodaataatuma gaafadha beekta. Akkasumattuu hima dhaba ammoo kana ajaa'ibu. Akkuma gaafadhu sanittuu. Yoo dhabaa akka hin beekne namirraa gaafattee irraa dhabde jira. Nama sodaataa itti deemu mana hima dhabaa beekta. Kan dur nasiiba dheetu ta'u kan hin dhabne. Hadhallee sodaataatu dhufee kaa akka dhabu jira garuu garuu hin beekne. Maali garuu wanni sun? Namni hadha haja guddoo. Maali? Haja guddoo. Maal haja guddoo nu sodaachis ta'e jira. Takka nama haja kanatti hin beekne beektee haa taatu illee haa ta'u illee hin beekne garuu. Ati siif guddoo miti beektaa naaf guddoodha. Ajaa wallahi keessa dhadha dhorgitee jira beektaa garuu si bira laaftu malee yaada yoo na gargaaru dandeette na dhaabattee waan san jechuun haja san jechuun. Maalidha Mustafa? Haaji Mutar irratti beekamaa ta'e isaa? Kaamila akkaan fuudhuuf yeroo baay'ee itti yaaddaa dhullee nama beektaa maayyaa. Eeyyuu fuudhuuf deemtu hin beeku. Maaltu? Wallahi jechuun. Intala sitti deemu? Laa intalli illee naa diddi maali kaasee himaa intalli na diddee. Hayyee maaltu? Maal guddaa si gaafatani? Maallaqa nan gaafannee ka isaanillee na gaafatanillee ka isaanii beektaa akka godhe godhe dabbareeyyu. Yaabuu waan siree fi doolaabaan bitu dhabe. Maaltu maallaqa feetee? Fittee maallaqa? Maallaqa dilisa? Maallaqa wallahi akkuma kana godhee akka waan kiisii na barsa qabduuti gakkaa'u inni waan argamu maallaqa. Allah kun. Amma akkam goota beektaa jechuun wanna dhufu yaasuun kiyya kan sitti himuu dhufe. Gulfaa kana farraasitee kun kophaa keessa taa'e. Malee ati wandalaatte hin beekta ka wandalaatte bakkuma argi gala hawwaa bira si yoo fedhe ni rafaa ammas muktaares asittu kun osoo isa bira bultee fa'a inni fa'a guyyuu barra. Maal bara sirbi buloree bara qaba. Jechuun kiyya bakka dhabduuf jedhee barullees jalaallee bu'ee lafa firaashii illee ni ciisa. Eeyyam. Gurfaa yoo. Dub maal godhaa osoo mana qabu isa jala qabu siree siree isaa Ati moo jechuun barra siree kana kophaa keessa garaa artaate ana immoo itti ajamee itti rakkadhee naa kenniif deema. Akkam. Itti fuudhu jechuun fuudhuu deemaa mi'a. Mana ni qabas gubbaa. Duuba reefa irra manni kee itti Mallaqa dhabee amma mallaqa dhabee laal ibaadaa fi akiraa kiisa ofiitii maalii godhanii kiisa ofiitii maal nyaatan jettee hin dhageenye Oromoo. Aywa. Kiisa tiyya san xumba duwwaa ta'ee ilaala. Hay maallaqa qabda baramta. Bar mallaqa fite siin jedha fite. Akkamiin maal gootee maallaqa sun hunda fitta? Warra mallaqa garuma kana deemee hin argine. Ammas ammoo mallaqni ka silaa ihtiyaata namni du'aan dhufee ka yeroo aruusaa sanuu aruusa fitee ka ji'a tokkollee taatu ba'a. Waan akkasii qaba. San ammoo san farkaan namni fuudhumattuu yaaduun salphinaa beeke. Kanaaf ammoo ati kophaa keessa galaarta yaani wanni ati. Ati duuba keessa galaarta kana dhiisiti maallaqa basiira manaa bitaa jetture. Laa naan bitin ji'uma lama gootu mallaqa argadhee ka bitadhutti naa kennu qofa. Akkamitti si kana mucayyoon. Waluma baafna. Mucayyoon viidiyoon agartu. Mucayyoon tun. Akka kiyya taate hin beektu tan maal deemtu. Ayyaa hawwaan jedhee gisee sadisii kiyyuma almatu kaamila. Namni maqaa si balleessa viidiyoo aruusa kee viidiyoo waraabuu waliin irraa oola. Tama maqaan kiyya amma akkana badaara moo akkasi badaara yoo ilaaltu. Laa Sireen tun tiyyuma duraa jedhee bar akka fedhe godhee nama. Maallaqa siif liqeessina walitti baafnee doolaara. Laa walitti eenyu walitti baaftan. Nu. Annam tokkocha taa'ee naan eebii tana bar namni tokkocha naa dhabuuf fedhu. Eebii tana caalti Allah akbar. Tumtirra eebii. Siree naa bitaa walitti naa baasa malee inni hanqatee jiru eebii nama. Wanta sun salphina. Sun salphina tana jira salphina hayyuu. Laa. Siree amma kaanuu irraa fudhatee irra fuudhuu sun Yaa akki yeroo bireetti xiyyaadhaan nama waan ofirraa deebisu iyyuu mollaale isaa sana. Maaltu sin gahin waan nyisan yoo jedhee namni majaallisan beekamtan. Eegaa ee dhugaadhaa kan garuu. Yaani bitiraan isin maal sanuu botoksi dhuftee maal jette? Isiin. Eegaa. Isiin yoo isiin cinaacha laafaa kiyyetti madheetuma obboleetti xiyya gisee san hin qabu. Amma mallaqa argadhe kun bitaa kennu. Gaafuma bitu kama bituu deemtu san garteemi. Gaafuma maallaqa argattee bituu deemtu san maallaqa dhugan itti asii binna siree. Sii binna siree anaa muktaariif jadiidi siree. Kaamila. Saayidoo tunnee walitti na baafne. Mee waa si himu waa takkatti si himume. Beektaa sireellee ta'e ofirra bulullee naafisiin geetti. Sireen sun ta'u dalaattee ta'u umriin isii amata meeqa bara 2000 meeqaa sanii fuudhuu irra jechuun kan isiillee siree kifaa laaltee siree sumayyaa yoo laaltee siree ofii san laaltee haamileen isii cabaan malee baran. Ani silaa nama xiqqoo bobboonuu iyyuu waan akkana kan wallaahi nama dhabullee hin gaafadhu. Si ammoo ittuma taree tiyyatuun cabuu ta'isii sun xiqqoo na jalaa wanni ta'uu irra anummaan miidhamuu irra waa marattuu qaanfadhus takka badeedheetuma isitti dhufe malee. Duuba Mustafaa sallallahu akbar. Akbar waan hin taane wanti namni gaafachuu jirtu kun. Akkam siree namaa kennuun waan hin taane. Siree dur jirti namni namaa ergisa sanuu irratti. Ati Intaltummaan keessummaa talaa nutti dhuftu sanuu booda sirraa siree ergifatee si fuudhee yaade. Jaartii deema. Namni bar Sa jaartii tiyyaallee Namni biyya kanaa guutuun qoffala mataa isaa. Jaartii tiyyaa barsune. Ee sun jaartii namni biyya kanaa guutuun mataa isaa ulfi osoo guyyaa tokko gabbaate maal jedhanii beektaa? Bar siree turte si isaa turte baruuti. Eenyu jedhaan? Irraa si fuudha. Eenyu jedhaan? Osoo guyyaa tokko walitti aaranii. Ati gurbaa miskiina siree ergifatee si fuudhe san jedhanii. Ani la wanni AB maal beektaa siree ergifadhe sani irmiin isii turin malee guyyaa lamaaf sadii guyyaa sadi haga ji'a lamaa haga sitti irraa jijjiiree ta namaa olii yoo biteef wanni maqaa isii tuqu hin jiru. Ammallee saniif jecha yaani wanni naaf deeggartee maqaa kiyyaaf jecha wanni taatu hin jiru yoo naa kennu feete naa kennu yoo na dhorgattee mi'a na dhorgadhu kamaal gootaa waan akkanaa feete hayyaa. Siree tam ta'e gabbuuf saree siree anaaf. Ati yoo fedhe gabbuusa eega. Yoo feete. Garuu mee waan waan taane fakkaata. Nama biratti malee ni arga. Nama kanatti ni muus hin jedhan si iyyuu waan xiqqoo. Maal siree mana kanaatti jedhama wayi mee kan kolkala. Namni kun ufumaa mucaan garaan nyaatee bitiin jedhee ni jedha. Nama kan godhanii ufumaa bitiin jedhee mucaan garaan nyaannaa ol baasa. Sapiraayis na godhani waan kana akkamitti ol baasee fi bitiin jedhee ni jedhan isaan maal naan jedhan. Jarri Wayi bite wayi hidhadhee siree ta'a. Ati akkam gootee beektaa? Ji'a lama baadiyyaa deemuuf dalagaa akkana ta'e jettaan yoo haftellee ittuma yaaddee hafee amma irraa gad deebisuun xiqqoo jetteetu manarraa akkuma tokko akkuma faranjummaa faranjoomaa kan jedhamu maal akkuma jedhu akkuma tokko waa daddabaruu waan akkana kana daddabaruu dadhabee maal ta'a. Inni faranjummaa garuu siree nama harkisuun faranjummaadha. Ji'a lamaa fi ji'a sadii manuma ol baasii xiqqoo waa bar adii bar wanna jiru nama rakkateerra namni rakkatee qoqqoodee qabatan beektu. Takkaan dhageenye garuu waan akkana baay'ee. Takkaan dhageenye Takkaa nama. siree nama laayii hin dhageenye isaa. Takkaa dhageenye beeku. Wallah takkaa dhageenye. Kana kolfan fi kolfa. Atillee na kolfi anuu maa fi kolfa miira. Haga namoonni naan Asee kan keessatti. maallaqa caccabsattee fixanna dhibee bakka fuudhu deemtu kaa'uu sana eeggataa bee jechuudha. Anuma. Maallaqa suuta suuta qusachaa deemu qabda malee waa amanta asuma fuutee dhufu. Amma garuu sun bira tareessa kaameraa. San herreegee waan godhu dhabee mataan gubee. Kalaas maallaqa Mustafa gadhan jiru namarraa sii fuudhu. Yaa obboleettii anaa liqeeftii maalu kan manaa kenni oluma baasaa maasalaama. Laha sumaaf liqeessa doolaara okumaa misiimu siif liqeessa namarraa siif liqeeffadhaan natti kennani. Wallaahi fuudha namarraa fuudhu danda'a. Yaannoo maallaqa namallee guyyaatti galchuun beeku beekan. Siree tana akka ji'a lamaallee naa eeggadhu sadiillee osoo hin jedhee mana eeggatta. Ji'a lama sadiitti haalli siif obsa sanillee maatii jaatar baa'u. La shireen keenya gilchi jaalatan beekame. Haguma fedhee naa eeggatta siree tana yoo mara giddallee siree batee fudhatta malee lafallee ciciimna laafisiin. Mana lafa ciibtarree duraan siree qabda. Jechuun kaa Sarboota jettani. sanirra deebisee ciibsu beeki. Kaleen na dhukkubaa siree tana hin danda'u narraa baasaadheetu faranjoomeetu lafa ciisa malee siree sanirra hin ciisu. Yoo naa kennite bartoonni tajaajila ofii kolfa araabaa kaamilaa dhugaa keessa. Maa ofitti kolfite isaatiin kun nama nagaan deemee dalagatee inni walitti bulchu jiru tokko maaltu si kofalchiisa? Bubbeen Maaliif takka ofitti takka bar bufteetuma lafumaa si dhoofti. Daaraa bubbeen biyyuma ija isaatti hin beektu ati. Sima deemu sima uffata miiccatee deemu bubbeen maal si gooti? Akkas ta'e yaama. Gara kanaan dhuftee gara kanaan malleen hin baate hin baate. Akira akka qullaa hafee arge. Eebii bitoonni akkanaa ammallee ati mallaqaan ji'a lamaaf sadii jedhe malee mallee naa dhufas akka argadhus ni beeka. Kalaas akka baatii lama sadii sanii fuudhii yoo hime taa'e. La wallah danda'u isaa san san teenan irratti ayinumaan danda'u kaasanii amma sirba takkatti tanaa jechuudha. Anuu ramadaana booda maallaqa san siif dabbaraa yoo La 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 anuun dabbara dabbara ramadaan booda san booda taanaan ammaaf barbaadee. Suuraa ramadaan mee fuudhuu deemta yaadee. Ani immoo siree argadhee nagoomaa Aruusa aruusa yoo fuuf deema. Reesha faawaa Isaa ramadaan dhufe aruusa maaftu naaf aruusa dhufamu sa'a sana aruusni hin bantu. Ani akka godhe godhee natu waa hundaa wal qixxeessa siree qofa. Aruusni bara hafuu qaba amma kalaas ramadaan dhufe namni ramadaan fiigamu aruusa dhaqa. Baanne kaamila osoo akkasitti iyye kana rabbi iyye bar wallaahi joqqaata sayyidana akka taniin gannaa buuse maal taatisa? Asama maal jette saba saba bar waan Siree naa akka kennii jedhe yaa rabbi ammallee irra deebi'ee gisee sadaffaa. Tamaam hayyee sii kenna. Gadi buusi siree ta'e xiqqoo irra ciisaa. Kanas tama. Yalla. Yoo fudhatte. Amma marra ol baasa kamaan amma wanna jara waa hiitu itti waama. Hiikanii asii ol baasan. Eega. Sayidoon faan garuu akka naarre isaanii sapiraayis na godhee ni Sayidoon faan- geetanii jirtanii. Yoo waan malee aarinsa maatti. Waan yommuu as fan taane silaa gaafadhe bareeda isaanitti silaa himu. Waa hunda itti kalaa sayidoo haa gaafannu. Ittuma himu. Laa wanta sayidoo itti himne maal jedhame wanta takkaa'u. Tana malee akkuma keetti kana bar dura maal jette beekta nama siree nama irraa hir'ifatee hin dhageenye teeme. Takkaa Tanuma kun amma tanillee waan dhagahamtu miti. Tana takkatti. Amma akkamitti fuudhee naa ol baasee yoo jedhee Animo. sapiraayis si goone si yaadnetti akkami ol baafte nama dabarsitee kennite inni jibbite illee takka. Salimo san barsuutuma malumaan guyyaa guyyaan guyyaa guyyaan gisa takkatti jiru yoo itti godhe namni bar dhugoomsu suuta suutaan suuta suutaan ima jedha namni. Sababa amnaa kennitee ati walii galaan qo'e. Si kenne kalaas. Wallahi fudhu Fudhee. Uummata akka deebisan keessa. Hiikuu baratu hiikuu dandeessa. Laa kan hiikinsa rakkoon qabu naa kennite. Doolaa basuma dhiisi. Siree ol baasi. Xiqqoo teessan naa gabboose. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maal? Kanas kan haajara xiyya narraa bahe. Kaas ol baafadhu. Ol baafadhu doolaa asuma haasaa wayii tasiree haa fuudhe. Kuni huccuu xiyya qaba beete. Xiqqoo teessan gabbuufne asuma hiina. Aywa akka kana jedhu. Galatoomii. Galatoomii galata guddaa. Akkuma itti yaade akka kaamila irraa waa dhabe jedhee takka guyyaan immoo akka salphinaa ka ajaa'iba akkam. Hadha immoo dhabe jedhee anuma ka akira kuti rabbi sayyidina kadarii naa erginu kaamila obboleettii keessatti karaa naa hin beekne. Maal dura silaa garaa siin lafo? Laa dura waa sin gaafanne illee waan akkanaa wanni guddaa bira waa hadiyyaa namaa si gaafadhe amma. Hadiyyaa Hadiyyaa namaati akkam godharee ilma namaa sirra jirtu. Wallahi ati galatoome hadiyyaa namaallee namaallee hin kennanii hin gurguranii illee kaamilaa tiyyaa galata guddaa na biraa qabda. Ammaaf dhiifama xiqqoo piraankii xiqqoo wayii si godhe irratti kaameraa dho'isee biraa deemee dura manni kee banaa ture. Manni. Manni banaa. Na duuba nama seentatti. Lafa dhahee iyyuu barbaanaa kaameraa dho'isee gabbee. Allahu akbar. Akka kana kunoo kaamilaan hadha siree naa kennite. Siree Abboon namni siree. Allahu Safaan siree ergifatee itti fuudhe. Mustafa kan piraanki karaa fuudhe. Siree ergifatee itti fuudhe hin jedhina yaa jamaa. Silaa si lolee hoo silaa lolee sireen akkamitti waan Allah waan taane na gaafatte wallahi. Wallahi doltare. Wallahi waan taane na gaafatte. Himan kennu tabalee adiyyaa fa'a waan namaati osoo itti deddeebi'an illee. Silaa si digeree booda isiin akkana gara jabaatte jechuudha. Laa hadiyyaan namaan kan kennamne illee hima beekaa anu bas. Akka kana piraankii si godheera mi? Akka ajaa'ibatti. Wallahi. Wallahi. Yaa nuti teenatu waan wacallee hin qabne takka teenatu barbarii guddoo takka irra jiru. Barmarii guddoo ba'ee geggeessita. Laa wallahi. Laa laa wallahi siree siree ergifadhe fuudhu laa ittuma dhiisa malee akka kaamilaan jette fuudhu masanu. Ee waan yaada siree misitu. Maqaa namarraa hin baane mi? Wallahi. Wallahi laaree. Saa akka kanaa piraankiin kenne kadhaa kana fakkaataa kaamilaallee maashaallaa galatoomtu siree nuuf kennitee jirti. Isin lamaan ifu kenne. Isin lamaan ifu isin. Akka kanaa isinillee daawwattoonni kiyyaa haflaan Mustafaa kun dheerate hin jedhinaa kaa jamaa dhufne amma ramadaana dura isinii ramadaanni dura mata Laa ramadaana booda haa goonu. Walla tasgabboofne nu hundi ramadaana boodatti wanta goonee amma hafla illee baay'ate hadiyyallee bituun nuti guddabaatti beeyte. Kiyya kana barbaada yaallee hin barbaachisu iyyuu silaa. Hadiyyaan barbaachisu? Wallaa hadiyyaan barbaachisu. Silaa hojii soomtanii bareeda inshallah waggaa hojii soomtanii. Inshallah tara amma tana tokkocha booni yadhee tuma masgiida sooma wallahi. Wallahi. Kattiin dhaabbataati Kattiin dhaabbata masgiida soomee Leelatul Qadriin illee irra buusee akka kana piraankiin kenna kadhaa kana fakkaataa isinillee daawwattoonni kenna du'aayii haflaa Mustafaa arguuf deemte yeroo gabaabaa keessatti inshallah tokko guyyaa ittiin qabne garuu ramadaana bulii shan iiduma akkami achi dabarsaa jedhaa wallaahi. Iida dabarsinaa kalaas. Nuti illee yeroo sitti tasgabboofne jirraa sirriitti qophoofna. Maaliif namaatu keessummaa guddoo nutti dhufu ta'e waan ta'eef akkanumatti keessummaa namatti hin fidanii beeyte. Ifiifillee xiqqoo tasgabbii nu keessa waan ta'eef ni tasgabboofne. Fakkeenyaaf sumayyaa illee deettee asii waa hedduutu jira. Isaan illee jajjabaatanii xiqqoo gisa isaan jajjabaatan booda kalaas takka inni kan Mustafaa eegalee jechuudha. Piraankiin keenya kadhaa kana fakkaataa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebi'anitti nagaan nu tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.